Wangeelli jireenya kan nagaaf qajeelinaa kan jireenya irraa maddu dhaloonni isaan jiraate amileen cabeen gaddu eeyyee kan laafaan ittiin jabaatu kan dukkanni ittiin ifu wangeelli maali jennaan deebii qabna eenyuufu. Wangeelli ija keenya kan ittiin lafa garru bara rakkoof gidiraa sagalee ittiin dabarru arfii du'aa caccabsee kan nama oolchu salphina dhadhaabbata jireenyaa gogsaa burqaa rakkinaa. Bantuu balbala nagaa mul'iftuu daandii sirrii kuusaa dubbii waaqaati kan keessa hin jirre shirri. Wangeelli furtuu hundaati balbala fayyinaatti isaan banama karri kan bulee nama haaressu kan ittiin dhiine barri. Wangeelli qorichadha isa suphee fayyisu madaari buutiif kalee caba lafee wal'aanee dhaloota jiraachisuuf isa hiika nuuf falee. Wangeelli nuuf ifadha kan ittiin bara yaaddoo abdii keenya ol kaafannu kan ittiin nama taanee salphina sobbaafannu. Wangeelli nuuf dhugaadha dhugaa baraan jiraatu kan xiyya diinaa cabsee moo'icha namaaf laatu. Wangeelli madda keenya madda jireenyaaf nagaa kan bishaanii jijjiiru dirree gammoojjiif dhagaa. Samiin kun urgufamee yoo harcaates bakakkaa kan wangeelaaf jiraate yella'een beeku takka. Wangeelli nuuf billaadha jijjigsaa gobaaf gufu qajeelchaa miilla keenyaati kan ittiin oollu kufu. Wabii amanamaadha kan nama hin shakkisiisne daandii jireenya dhugaa kallattii gad hin dhiisne. Jabeessaa mudhii keenyaa unkuteessaa cubbuuti. Wangeelli qoosaa dhaaree kan harka keenya ga'e gatii dhiigaaf lubbuuti. Kaan mormitti muramee kaan lafeedhaatti cabee kaan aarsaatti kaffalee lubbuu tokkittii dhabee kaan hidhaaf reebichaan namummaan isaa sorfamee kaan reefi bakkeetti hafe awwaalallee dhorkamee. Eeyyee gatii lubbuuf dhiigaati kan harka keenya ga'e dhugaa wangeelaaf jecha meeqatu wareega ta'e. Meeqa himuu dandeenyaam jaboo gootota amantii kan wangeelaaf salphatan mandara jal'ootaatti kan yakka tokko malee hedduu dararamanii kan biyya fuulduratti dhagaan waqaramanii warra seenaan dubbatu abbootii keenya kalee dhugaa dubbatan qofaaf warra gatii kaffale kan dirree walakkaatti allaattiidhaan nyaatame meeqa wangeelaaf jecha eelee diimataa irrattis kan abiddaan waadame. Goobaadhaan waraanamee gammoojjii keessa jooree dhiiga ijoollummaa buusee kaan maddiinsaatti qooree dhugaa dubbate qofaaf kan dhabe mirga jiru wadaroo rarraafamee kan du'e meeqan jiru. Maatiyaasis gubatee Isxifaanos ajjeefamee Toomaasis baqaffamee Phexros fannifamee Maatiyoosis uleedhaan kan tumame akka bofaa mormi isaarraa muramee kan akka Yohaannis fa'a. Moggaatti baafamanii kan hidhamanis meeqa bineensa lagaa gidduu kan wangeelicha labsan utuu tasan sodaatin jawweedhaaf bofa idduu. Wangeelaaf jiraachuudhaan warri wareega lubbuu jaalalaan fudhatanii kaayyoo malee hin qabsoomne dhugaa dubbii jireenyaa dursanii hubatanii. Jireenya ofii dhiisanii dararaa warri baatan arrabsoodhaaf reebicha dhugaan isaanii dhokatee hundumatti hadheeffamuun warri ta'an eebicha. Lumna abbaa gammachiisi maatiif ijoollee isaanii kan dhaban lafonaatti qabsoo amantii isaaniif yammuttii gatii baasan hin lakkoofne omaatti. Utuu dhiibbaan baay'atu aarsaa lubbuu baasanii kan nuun ga'an wangeela gamoo gaarii ijaaruurraa dhalootatti dhugaa himanii obsanii dheebuuf beela. Seenaan isaan yaadata kan wangeela nuun ga'an Asteer Gannoof ganamee bu'aa maatii isaaniin daandiin jireenyaaf dhugaayyuu saba keenyaaf baname. Wangeelaaf hin jiraadha saba koo gateen deemu jedhee guddinaa tumsa tokkittii lubbuu isaatii utuun qusatin kennuun kan of taasise aarsaa harkaaf miilla hidhamtee dukkana dhaa keessatti baattee tuffiif reebicha aadde Tsaayee Tolasaas mana dhaa keessa teessee labsite wangeelicha. Kan akka Maammoo Corqaa fi Lubni Gidaadaa Soolan warri gootota amantii hidhaa keessa ta'anii illee misraachoo wangeelaa warri labsan namatti
cabaa qaruuraatiin kan mataa gogaadame akka luba Raggaasaa Mul'ataa namoota hedduu jira kan wangeela nuun ga'an baatanii rakkoo ulfaataa.